Dokumentii akkamiin save gochuun danda'amu kan jedhu save kana dura nurraa adda control plus save control plus s dhaan gof save gontaan faayiliin keenya eessa akka ta'u automatically eessa akka ta'u beeknu kanaafuu haala kamiin save gochuun danda'amu kan jedhu save goonu fakkeenyaaf save akkaataa ittiin goonu keessaa inni biraa tokko file ribbon keenya irratti file type irratti dhufne click goona ergasii immoo taabii optionii kun nu dhufa menuun jiran keessaa save and save as jiran save goonu automatically keyboard keenya irratti save control plus s goonu bakka wayii dhaqee ta'a automatically jechuudha. Garuu save as gochuun keenya faayidaa guddaa qaba jechuudha. Window 10 irratti yookaan Microsoft Word 2016 irratti optionii haala kana dhufa 2007 2013 akkasumas 16 optionii isaanii gargaaraadha 7 fi 10 irratti amma 16 irratti fakkeenyaaf Microsoft Word 2016 yoo fayyadaman taana optionii kun dhufa jechuudha. Automatically maal jechuudha mallattoo this PC jechuun computer keenya irratti save gochuu barbaade jechuudha. This PC irratti save goon isaan kun immoo gara mirgaatti argaman this PC keessatti folderiiwwan jiran jechuudha. Fakkeenyaaf desktop jira documents fi kan biraa folderiiwwan gurguddaa jiran hedduutu jira jechuudha. Kan biraa OneDrive jira jechuudha. OneDrive jechuun fakkeenyaaf internet irratti ol kaa'achuu yoo barbaadan faayilii keessan haala OneDrive irratti ol kaa'achuu ni danda'u. Jalqaba duraa immoo step kamiin OneDrive banamuu danda'a kan jedhu suul biraaf kan ilaaltu jechuudha. Viidiyoo keenya linkii YouTube keenyas akkasumas kan TikTok fi social media keenya follow gochuun dagatina barumsa armaan booda isiniif gadhiifnu jechuudha. Kanaafuu this PC keessatti click erga jennee desktop documentii fi folderiiwwan gosa garaagaraa jira hedduu document irratti folderii keenya save gochuu fi akkasumas desktop irratti save gochuu fi document irratti save gochuun baay'ee nu barbaachisa. Fakkeenyaaf document irratti save gochuuf document folderii yoo click irratti goonu optionii kun nu dhufa jechuudha. Optionii kana keessatti faayiliin keenya fakkeenyaaf amma faayiliin barree kun faayil jira fakkeenyaaf mallattoon kun window 7 10 fi 11 irratti optionii bifa kanaan nu dhuftu jira jechuudha. Mallattoon kun maal jechuudha? Amma this PC yookaan this PC keessatti eessa irratti jira folderiin kiyya kun my computer documentii keessa jira ammatti jechuudha. Directory yookaan folderiin keessa jiru my computer documentii keessa jira jechuudha. Jijjiiruun ni danda'ama. Jijjiiruu barbaade asuma keessa dhufee haala barbaadeen desktop irratti barbaade irratti library my computer libraries networks and kabira jijjiirachuun ni danda'a jechuudha. Library itti dhufe fakkeenyaaf folderii haala kanaan jijjiiruun ni danda'ama. Kanarraa immoo dhiisee fakkeenyaaf directory folderii kiyya gara my computer itti deebisa jechuudha. My computer keessatti immoo my computer keessatti folderii maal jedhamu jira documentii keessatti dhufa jechuudha. Faayilii jalqaba irratti dhufe documentii keessatti ergaan dhufee booda faayilii bakka barbaadeen save gochuu ni danda'a jechuudha. Yoo achitti hin barbaadin immoo barbaanne asuma dhufee desktop irratti click irratti godha. Ergati faayiliin kee automatically amma desktop irratti click save ta'uudhaaf deema jechuudha. Ergasii eegaa desktop location isaa adda baasee booda faayilii tokko save gochuun duratti where do you want to save your document? Eessatti save gochuu qaba kan jedhu dursitee beekuu qabda jechuudha. Waan sadi beekuun dirqamaan. Isaan eenyufaadha? Where do you want to save your document? What do you want to call it? Maal jettanii save gochuu barbaadan? Ergasii immoo what type of document do you want to save it as? Kana jechuun maal jetteetidha dokumentii kana immoo faayilii extension bifa maaliitiin save gochuu akka barbaade kan jedhudha. Waan sadan kana beekuun dirqama ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf desktop irratti dhufnee faayil neemii kana beekuun dirqama. Faayil neemiin kun faayilii kana fakkeenyaaf lakkoofsa tokko jedhee barreessa. Lakkoofsa tokkoon eessaa dhufe? Faayiliin kun kanaan dura barraa osoo jiru automatically osoo faayilii kana save godhee jiraate jechuudha. Save godhee yoo jiraate sila faayiliin kun neemiin isaa maal ta'e save ta'a desktop irratti number 1 jechuudha. Nama faayilii keenya beekuudhaa fi maqaa isaa ibsuun yookaan immoo neem gochuun barbaachisaadha jechuudha. Ergasii fakkeenya file name file name is first document jedhee save file document jedhee file name kan egaa barreessee booda file type waan jedhamu jira. File type jechuun maali? Gosoota faayilii keetti jechuudha. What type of document do you want to save it as jechuudha.
As fakkeenyaaf raa'u kana yoo an tokko faayiliin keenya bifa maaliitiin seef ta'uu qaba. Faayiliin foormaattii faayilii ekstenshinii gosa garaagaraa jiran. Fakkeenyaaf awutomaatikaalii faayiliin Word dokuumentiidhaan seef ta'a. Yoo an kilik godhu awutomaatikaalii faayiliin kun maal ta'ee seef ta'a? Faayil dokuumentiidhaan seef ta'a. Faayilii kana foormaattii isaa jijjiiruun ni danda'ama. Fakkeenyaaf faayil dokuuments, maayikiroo inaabel dokuuments kana jechuun faayil docs e fi kan biraa hedduus jiran jechuudha. Fakkeenyaaf PDF fi kan biraa faayil ekstenshinii gosa garaagaraa jiranii haala operating system fi pilaatfoormii gosa garaagaraatti faayiliin kun deemee akkaataa inni reed ta'uu danda'uudhaan seef gochuu hin dandeenya jechuudha. Faayilii yeroo tokko tokko namarraa fudhannee yoo inni hin dubbifamne maal ta'eeti faayiliin kun jennee rakkoo garaagaraatiif rakkoo garaagaraa uumamuu danda'a jechuudha. Faayiliin hin dubbatu jenna jechuudha. Maal ta'eeti faayiliin kun faayilii ekstenshinii isaa pilaatfoormii fi windoowwan gosa garaagaraa irratti maal ta'a reedabel ta'uu kan hin dandeenye jira jechuudha. Kanaafuu faayil seefaas faayil taayipiin keenya murteessaadha jechuudha. Amma Microsoft Word irra jirra waan ta'eef bifa Microsoft Wordidhaan seef ta'uudhaaf faayiliin keenya dursee maal ta'uu qaba? Bifa Wordidhaan seef ta'uu qaba jechuudha. Faayilii kana eegasii maal godha? Seef jedha jechuudha. Seef jechuun faayiliin kun automaatikaalii deemee seef ta'a deesktoop irratti. Seef ta'uusaa maaliin beeka? Gubbaa kana irratti dhuftanii first document faayil neemiin isaa faayil first document jedhee seef ta'uusaa beektan. Minimaayiziin godha faayilii kana minimaayiz godhee ergasii